Akkan adeero, assalaamu alaikum yaa awuzu. Amma warra nuuraa fakkaata. Isin warra eebba qabu fakkaatanii isin hin toyinu lakki. Warra eebba qabu isin. Salaam alaikum bakka. Waalaikum salaam. Oromoon maal jetti? Fuulli baasa boora jetti. Maal siin jedhan isaa namni kana dhufu hundi? Wanni jechuun jiraan amma gaaluma rakkoo qabdu, kutuma rakkoo qabu hunda walitti qabaana fidaan jechuun jiraan. Mana murtii isaanii ta'a. Mataa rakkoo gari akkasuma. Namira fidaan jechuun jiraan wayii waan hamtuu jeeme magaalaa rakkoo qabdu, kutaa rakkoo qabu, Oromiyaa yookaan Itoophiyaa na fidaan jechuun jiraan, anaan murtii baasaa namni isin ciqinitti. Cinqii ishee jaasa hin dhumne suma hojii koflu dhufe. Bara wanni adeero, bara wanni jechuun jiru. Akka Oromiyaatti lafti guddoon cinqii qabdu Finfinneedhaa fi Dirree Dhawaati beekta. Beekaa murtii gaangee fi farda kamturra dhalee anaatu murteessa. Abbe kakatana silaa namni halkan guutuu asirraa dubbachaa bulta. Warri rafufaan dhufee si wajjin dubbachuu. Hirriba keessa dhalate kaminaa wajji dubbate, hirriba keessattuu dhalate. Eekaa kaan amma hirribaa kaati ati halkan guutuu yaadaa bulta. Wanni na yaachisu jiru warra rakkoo uummata kanaati, warra harree fi fardaa fi gaangee irraa dhalatee fi maal irraa dhalate kanaatiin bar lakkaa'u jira. Ambar amma ambeeyta sigiteerii paartii badhaadhinaa kan diyaaspooraati beekta. Maali borichi jiru beekta, nyaataa fi dhugaatii, rakkoo ifaa, fayyaa kana yaadu jiran, amma waan nyaadhuu fi waan hin dhuguu fi waan hin uffadhu yaadu beekta taa'eetiin. Itoophiyaa namni dubbatu bara Itoophiyaan fardaa fi maarree fi qubateetti laaqaadha. Mootummaan Itoophiyaa jirtu leessa jirti, baha jirti moo dhiha jirti, kaaba jirti, ilmaan fardaati moo ilmaan gaangeeti moo ilmaan harreeti moo ilmaan jaldeessaati moo addaan hin babaasu jira beekta. Ati aragguma dubbadhu hanga dubbattu. Bara harargummaan tunuu irra guddaan ilmaan fardaatii fi ilmaan gaangee fi ilmaan silataan na cinqu jira, ilmaan garaabaa, ilmaan paaltoodha. Bara hedduu qabna, ilmaan sheekanaa Hussein, ilmaan Sayidaa Biyyo. Harree irraa dhalatee jireechu jirta, reefuun tana ni jira dhiiroo. Yoo tana nagarre keessa fidaniiti maal siitaan jennaan ilmaan kiyya jedhani nagarre. Mooniin jechaa jiru Oromoo irra qaatira harargeef hin bulu jira. Nu arraba deemu maaliin nama arrabsa, bar warri arrabsuu fi arrabni nu arrabaatu irra kabajaa qaba. Ni sodaadhu, anaa fi isinillee ijoolleen nu raffisaa turanii, nu ijoollee nu raffisaa turan, hoggaa gartee anaatu siitu na arrabsaa naa si arrabsa hoggaan jiru qaaniidhaani alaan beeku an bilxiqinnaa takkaan deeggara, bilxiqinnaa gosa jan hin beeku an gosa wanni gosa moo ganda. Abiyyi hammataa nuu jiraatu waluti abiyyi nu bulchu. Fakkaattanuu ati haa isi atuu bulchu jirta, isaan sanii bara ittiin jirtaa misiin argama. Si bulchu jira uummata sanaa, uummata sirra jiru sanii. Kan dantaa isaati waan hin galiniif jira, nuti bilxiginna har'aas borus. Bilxiqinnaa miti, badhaadhina, badhaadhinaan beekan abina amma badhaadhina bulcha, bilxiqinnaan bulchu. Badhaadhina har'aas borus badhaadhina.